Akkam jirtu ijoollee Oromoo nagaa keessanii ani galata rabbii gala nagaa kooti. Nagaan bakka jiranitti sin haa eegu. Waaqayyo bakka jiranitti nagaa sin haa buusu. Ana tokko kan na aarse Hacaalu maaliif galaa ambootti eenyu eenyudhaaf bookkisaa bahanii eenyudhaaf finfinneen handhuura Oromooti jedhaa bookkisaa ba'an. Hagatanii maaliif fuudhu maal fuudha amboo maal fuudha finfinneedha. Eessa geessuuf maaliif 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 fuudhu eenyutu achirratti awwaalama eenyu akkas oduu mandara keessaa mandara keessatti awwaalama. Dhimmi qabsoon Oromoo Finfinnee irratti lafa Oromoo irratti jedhanii maal kan Hacaaluun Hacaaluun kan irratti hin awwaalamne eenyu irratti awwaalamu bookkiftu bookkisaa turan maal fuudha Hacaaluun Amboo kan inni isaa irratti lola'eef kan lubbuun isaa darbeef lafa Finfinneetii fi maaliif gala Hacaaluun Finfinnee Finfinneedha Ambootti maaliif agatanu agatanu maa baasuu Finfinneedha mee amokkoranii maaliif gala Finfinneedha maaliif gala isaaf isaaf diinni qaraxxafte woni maaliif galchuu isaa kan hin taane maaliif eenyudhaaf eenyudhaaf.